አባ ገዳ ወለንገን የኢትዮጵያ ረዳ። ኦሮሞ ነኝ ilma abbaa gadaa ballangar የኢትዮጵያ ረዳ። ኦሮሞ ነኝ ምን ይገርማል ኦሮሞ ነኝ የራሴ መሆኔ ኦሮሞ ነኝ የሌላው ጥላቻ ኦሮሞ ነኝ የለውም ወገኔ። የኢትዮጵያ ሕዝብ በላት ትፍራ በርታ ከጫወታው ግፈኛ እንዲወጣ። የኢትዮጵያ ሕዝብ በላት ትፍራ በርታ ከጫወታው ግፈኛ እንዲወጣ። ኦሮሞ ነኝ ኦሮሞ ነኝ ኦሮሞ ነኝ ኦሮሞ ነኝ። Beeki dhugaa koo beeki dhugaa koo koo dhugaa. Baay'ee bacholoon hin eegu abuu koo hin mamarrachiisa abaay'ee koo bara nan beeku abaay'ee of na sassachiisa abaay'ee warri Ingiliizii abaay'ee xiyyaaratamaa oliga abaay'ee warri Ingiliizii abaay'ee rooppilaatamaara abuu koo si fudhee badoofo abaay'ee jaranna abaara egaa sinangalaa egaa sinangala galtuu sinangala. Gaafa amma farda kana laalu nanaara beektaa, farda hatame, farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofneen nama qaaneessiteedha. Inumaayyuu immoo suura kaa'anii jimaan. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan. Ayyee. Fardi abbaa qaba beektaa. Ayyee. Warri Minilik leellisu ka fardi kasaati jedhu maal jettaan fardi kasaati inni fardumi isaatiin dhufee. No, inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaa immoo rirmi nyaatu beektaa. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa eessatti beekanni? Siidaan kun ka jigani jedha. Siidaan kun yoo jig. Fardi akka fardi ka Oromoo. Fardi kan Oromoodha. Akkam tolchan? Farda akkamitti jigama? Akkam tolchan? Ka jige yoo Bareeda gurbaa maaltu mala dhufee na fudhu warra koo jala siyaasa bula halkanii guyyaa sumannaa ta'e hanjiru kiyyaa siyaasa bula halkanii guyyaa sumannaa ta'e hanjiru kiyyaa. Waa irraanfadhee qalbii tanaa mee isin ijoollee qabdu manaa. Qonnaan koo ijoollee baay'ee. Naangalee dubbii nana dubbii nana ennaa yaadu ulfaataadha naangalee dubbii nana jaalalli dhumee amma lolaaf kaatee mucucaattee ansii shakkee akkasiin sinni taate ulfaataadha amala jijjiirratte anis beekee qalbii keessi toolatte ulfaataadha farda guluuf hin beekne sakaalaan. Kanarraa malee maaf ka boruun laale dhumni isaan toluu namni waadaa kaale si beekan se'aa si beekuun wallaale ulfinni imaana edaa siif hin galle. Maal badiin koo maalumaaf na miite aduun si baatee natti guyyaan dhiite maal badiin koo maalumaaf na miite aduun si baatee natti guyyaan dhiite. Abdiisaa! Abdiisaa! Amma soggaanaan dhiiga dheebotte! Kottu bahi sin jedhara kottu bahi. Guyyaa har'aa maaliif akka manatti hafte bareera. Lafa xinnoo jettee obboleessa kee ajjeefta. Abdiisaa! Harka kee kennadhu. Harka kee kennadhu si bareera. Biyya kami? Abduu koo. Dhirsa dhiiraa. Leenca koo. Leenca koo abdii koo. Qeerransa koo abduu koo. Akkaataa akkamitti bareede. Akkatti irraa bareede. Ani akka aadaa koo kabaju sabboonaa Oromoo ta'uu koo itti himnaati. Singilii lakkaka singilii. Singilii. Singilii lakkaka singilii. Singilii. Iddilii sinkabu iddiri. Iddiri. Singilii lakkaka singilii. Singilii. Iddilii sinkabu iddiri. Caaltuu koo keen of ajjeesa jireenyi na jibbisiiseera naan dhugaa. Akkas taanaan anis keen of ajjeesa kaa. Gara laafettii koo tokkittii koo ija koo maaluma si godhu laata asiin. Ati immoo maaf of ajjeesta gaa? Ati duunaan liqiin irra jiru yoo kaffalaree caalaa koo. Akkasii. Silas Waaqa komatuuree, waan inni jedhe diduuree? Kanaaf garaa jabaatuu irreef humna qabaniin ijibbaata falmatu. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Gaafa lola Adowaa gaafa maqaleessanii. Eenyu akka baandaa ta'ee dhiiga dhiiraa gad naqee. Har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee. Har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee. Ijoollee jalduu kooti, ijoollee amboo kooti, ijoollee gindoo kooti, ijoollee wallagga kooti, ijoollee arsii kooti, ijoollee harargee kooti, ijoollee jimma kooti, ijoollee walloo kooti, ijoollee boorana kooti, ijoollee gujii kooti. Hundumtuu naadoo kooti, hundumtuu naadoo kooti, hundumtuu naadoo kooti. Baalchaa gaafa Adwaa! Baalchaa gaafa Maacoo! Gaafa Adwaa! Garasuu qoricha Xaaliyaanii! Wanti bitamu, miini bitamu, mi'a qaalii bitamu, miini rakashaan bitamu. Akka gaariitti fudhadha san. Garuu immoo mootummaan Dr. Abiy ana bituu hin danda'u. Okay? Yookaan OPDO dhaabni kamu yoo sammuun kiyya na ajaje malee Ayya. biltsiginnaa jedhe dhaaba Oromoo warra mormu Ayya. kamiyyuu keessa jedhe Ayya. namni tokkoon yoo fedhiin Hacaaluu yoo keessi Hacaaluu murteeffate tole jedhe malee Ayya. asiin miti asiin na murtaa. Keessa Hacaaluu tol jedhe. No. Akkamitti tol jedhaa? Ulfaata. Warri biltsiginnaani Ayya. gadi ba'anii Ayya. Hacaaluu binnee turre. Ayya. Agriimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Har'as Barra naannessee gollichaa leenjisee labboo kolma boorraa meerree minageessi akkan seesu laalii. Minageessi akkan seesu laalii. Warra naannessee sanyiitu gombisee labboo kolma boorraa meerree minageessi akkan seesu laalii. Minageessi akkan seesu laalii. Geessanyii biddaa si toodii namiddaa labboo kolma boorraa meerree minageessi akkan seesu laalii. Fi kuchuuchatte hundeetti naanaamtu hundeetti naanaamtu. Namni kodaa beetu namni kodaa beetu kummi yoona yoona kummi yoona yoona. Nyaanni koo gama keetti nyaanni koo si bira. Kallacha tokkummaa hundee bilisummaa. Wal barbaadaan namni wal jaalatu meenaa hin eessa. ዘር ማለት አዎ ዘር አለኝ። እንጉዳይ አይደለሁ ኮሴ ላይ አልበቀልኩም። የሰው ልጅ እንዳለ ዘር አለው። ዘረኛ ነህ ካልሽኝ ግን ዘረኛ አይደለሁም። ምክንያቱም እኔን ያሳደገኝ እና የወጣሁትን ከኦሮሞ ማህበረሰብ ነው። በኦሮሞ ማህበረሰብ ዘረኝነት ይኮንናል። በገዳ system ውስጥ ዘረኝነት ይኮንናል። ገዳ ማለት ገደብ የሌለው ዲሞክራሲ ስርዓት ያለበት ነው። እኔ መሆንም አልችልም። ብሆን እኮ በአስተርጓሚ ነበር interview የምትጠይቂኝ። እኔ አፌን የፈታሁት በኦሮምኛ ነው። ዘረኛ ስላልሆንኩ ግን ነው አማርኛን የምናገረው። ለሌላው ቋንቋም እንዳለ ክብርና አድናቆት አለ። በምን አይነት መልኩ ተረድተውኝ እንደዚህ እንዳሉ ሊገባኝ አይችልም። ምናልባት የሚመስለኝ እሱ የሚዘፍነው ኦሮሞ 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 ኦሮሚያ ምናምን እያለ ነው። ኦሮሞና እኮ ኦሮሚያ Afaan Oromoon dubbataare ani Oromoodha jettaare mee wal qorannaa gadi taa'i abbaa torba keenaa lakkaa'i. Abbaa torba. ሃጫሉ ሁንዴሳ ያ ኢልመ ጉደቱ ሆራ አምቦ ያበቀለችው ጥቁር ፈርጥ፣ ላመነበት ነገር ወደ ኋላ ማይል፣ ከርቸሊን የቀመሰ ጥበበኛ፣ ጠመንጃ ከያዙት በላይ የጥበብ ዋጋ ምን ያህል እንደሆነ ያሳየ፣ Jirtu jirra ቃሉን የፈጠረው ያህል በብዙዎች ልብ ውስጥ ታትሟል። በቃ እሱ እጅ mic ሲገባ ድምፅ ሳይሆን የሚያወጣው እሳት ነው የሚተፋው። ውድ አድማጮች፣ ቱሉ ጀላ በሚለው ሙዚቃው አንድ አዝማች እንደዚህ ይላል። ከተራራው ስር ያለችውን ምንጭ ማን አደፈረሳት? እንደ ድንገት የተቀጠፈች ነፍስ አፈር የሚበላትን ያህል ታሪክ ሲያስታውሳት ይኖራል ይለናል ለራሱ በሚመስል ትንቢት።